Wabarakaatu. Daawwattoota kiyyaa, akkam naga jirtanii? Fayyaa keessanii? Nuti naga jirra, alhamdulillah rabbil aalamiin. Har'aa viidiyoo isin qabadhee dhufee jira. Maal inni illee abdii xiqqoo mana kana isee akka surprise xiqqoo waan xiqqoo celebrate gochuu fi barbaadeeti. Maaliif yoo jettan immoo isaan achuma viidiyicha irratti ni agartu. Kanaafuu amma walumaan waan tokko tokko sirreessine. Inni mana hin jiru, waan hundammoo haalaan guuttachuu hin dandeenye. Yoo bahe waan narraa beekuu fi mana jiran ofumaa kiyya kirees godheeti. Kanaafuu amma walumaa mana sirreessinee qophii itti aanutti dabarraa. Hangasii kun afaan turaa, daawwattoota kiyyaa. Kenna Rabbii guddaa gateensaa olaanaa, burqaan goyne yoomuu nuuf kenne Maulaanaan. Ibsa dandii dhugaa arganne Quraana, iqraadha jalqabni waa barachuu baana. Kun qabeenya keenya nu malee eenyu taana? Qara'u barachuu yoo jedhamu maanaan kanarraa waa wal yaadachiisuu barbaanna. Maalummaa hamaanaa waliif dhaamu yaalla, arganne ergamaa jaalaa. Iqraa jedhe Rabbi nu hime Quraanaan, numatu tabboomaa yoo faamne maana salphinarraa borii ittiin najabaana. Insha Allah gaaf tokko ifumatti baana. Quraana qabannee bakka kufne kaana, shakkiin qabu yoomuu akkiin irra aana. Waa'ee barnootaarraa waa dubbachuu yaana. Waan dhabne barbaanna namu walee galaan, arganne ergamaa jaala. Haa ga'uu ergaan koo bakka jirtanutti, magaalaa baadiyyaa baddaa gammoojjiitti. Innaa dhagaa dargaggoodhaaf dargaggeetti, waan har'a dirqama ta'e nurratti, akkuma ilmiin diinii baramaa jirutti barnoonni ammayyaa seera nurratti bakka kanaan laafnee jira dhugumatti. Ulaa kanaan diinii keenya waa mudatti, garii nu tuffatti nun jetti wallaala, arganne ergamaa jaala. Ammayyaa jechuun koo afaan zabanamma, namni wanee galu bifa gochuudhumaaf malee diiniin keenya amantiin Islaamaa bara dhufaa dabraa Akkanatti yoomiyyuu simadhe kaa ammayyuma jaarsa kan gaare. qawlii Rabbi Sababa ammaa maaliif akka akkana si simadheen himnee fi barreeffamni tun maal kan jetti nuu laal jennu ala bahee amma waan hin bite jedhee misaamamne narraa malee beeke jedhee innis dur mammaa akkana keenyuma godhe. seenee fageenyuma dhiifne As jaallala bira burcuqqoo qofa arganne qopheessee jira, ergama waan yoo inni jaala. dhufe qofa qopheessa waan Sababna kaawwan waan jedhee kana beekame. kaasee Welcome ብለናል. obboleessa yaalmaan ol guddataa jirtan Thank you. dhageessa nutummaan Kechaan immoo Islaamaa maalitti fuuna, guutuu biyyaa daawwattoota keessa keenya? Haa jettu. baay'inaan walqixa yoo taanes lakkoofsan Kadhadhabe. barataan keenya meerre yoo jiraatan eessa? Kanatu na dhibna isinitti odeessa. Mee maal yaadni keessan dubbii kana laala, arganne ergama jaala. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah, فنعم المولى، arganne ergama jaala. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah, فنعم المولى، arganne ergama jaala. فنعم المولى، arganne ergama jaala. فنعم المولى، arganne ergama jaala. Yerootu nu dirqee kan akka dubbannu, akka irratti jedhu laallee haa hubannu. Hulaa banaa tafee kan akka cufannu, waan qabnuuf waan dhabne addaana baafannu, akka waan kanarratti gamtoomaan dhaabbannu, khayrii achitti hafee deemnee haa barbaannu. Akka walii dhaamnu baadiyyaa magaalaa, arganne ergamaa jaala. Amantiin nu dirqaa keenya waa barachuu, ilmi diinii fidilee walitti qabachuu, duris keenya ture ammas deebifachuu, gumii daawaan nurraa barbaadu baachuuf, hayaata keenyatti khayree kasabachuuf, kaayyoo keenya miti mindaa qofaan nyaachuun, galaa biyya akhiraa ittiin nagadachuuf, faayidaa biyya lachuu argachuu kajeella, arganne ergamaa jaala. Barnoonni dirqamaa mee wala dhageenyu. Akkuma agartanii, daawwattoota keenya, ana akkana eegee kun abbaa manaa kiyyaa. Sababbiin isaa immoo maali yoo jettanii, isumaafuu hin himne. Maaliif like jajjabeessuun hamilee boruu akka itti fufu gochuuf. Yookiin waan dura inni hojjetaa ture sun waan gaarii ta'uu isaa mirkaneessuuf akkana godhe. Waanuma xiqqoodha akkuma agartanii. Garuu immoo like akka kennaatitti osoo ilaallee xiqqoon qabu jechuudha. Sababiin isaatis amata hedduu barnoota irra ture, bara hedduu osoo anaan waliin barin irraa eegalee haga amma maatii taanee waggaa 5 geenyeetiyyuu iskuula jirtu. Garuu immoo hadhaa deemee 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 qormaata isaa xumuree jira. Last isa kaleessa fudhatee, kaleessa yeroo osoo agartanii kaleessumaan jedhaa gadi taree gubbaa sanii na dhufe. So anillee hadha inni bahee ture mana hin jiru. Akkuma duratti isiniif hime, waanuma jijjiran kanaan qopheessee, qormaata kee jiraattee umrii dheerattee Rabbiinuu isa dhumaa kanaan si ga'e, step meeqa keessa baatee, bu'aa wayii meeqa keessa seentee gana galuu keetiif iyyuu qormaatuma isa dhumaa jedhee baay'ee irraa cinqamee ture, baay'ee qo'ataa ture, baay'ee busy ta'ee ture, halkan irra guyyaa dalagaa oolaa. Hin beektanii, maybe family keessan ijoollee barattoota namoonni qaban hedduun keessanii. Kanaaf qormaata kee baga nagayaan xumurtee, baga Rabbiin guyyaati si sardee, si cinqee, si hadoodisisan jala dabartee. Deebiin isaa ganaadha, garuu sun adda waan of danda'ee. Kun immoo qormaatuma kanaa geessee, qormaatuma sanuun gammachuun fudhattee xumuruun keetu waan guddaadha jechuuf akkanaa ceremony akkanaa sii qopheesse. Maal si dhagaan? Maashaallah, maashaallah, galatoomii. Sagalee lukaas kaa nyaattee? Wallahi ka ajaa'ibaati, ka ajaa'ibaati. Kun jabina guddaadha. Alhamdulillah, dhugamaa kaleessa qormaata sana fixadhe yeroo waggaa dheeraa booda jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin. Namni marri immoo akkanatti hin yaadu. Keessa yaadanii akkana godhu immoo maashaallah, waan ajaa'ibaati. Galatoomii, thank you. Kheyriin si haa yaadattu. Wajjumaan as geenne, wajjumaan barannee as geenne. Kan dirqama yoo inni baratu an eegee irraa ijoollee eegee waa hunda gochuun dirqama kiyyaa, barsiisuu ni qaba. Akkasuma inni illee na barsiisuu qaba yeroo kooti. Kun maaliif fakkeenya ta'uu qaba? Yookiin immoo family keessan maa hawwatiin ijoollee ofii yoo barattee qormaata fixee galtu barqanii maal godhu? Kanaaf kunoo daawwattoota kiyyaa, ani haga danda'uun isa gammachiisa jedheetu. Maaliif xaarii isaa san himee, waan xiqqoollee taatu hamilee ta'uu qaba. Namni kun gammachuu oo waan gaarii bitadheedha, waan bareedatu ture, familyn kennaa jaalateedha akka jedhee of duuba deebi'ee yaadatuuf, yaadachiisuu ni barbaade. Akka inni gammadu gochuuf xaxaaree jira. Sila haala bahee wantoota adda addaa bitee rookkatti mataa isaa nyaachuu barbaadee ture, garuu waan bahe hin beeku, iccitii na jalaa baate, kan hin beekne kana wayyaa kana godhee. Hayi, maashaallah, maashaallah, waan bareedaa. Wallaahi uma takka itti nafne. Laali, namni guddallee goote xiqqaa irra caalaan yaada qabaata. Egaa yaaddi irra gooteerta jechuudha. Kana caalallee osoo goote, yaada yaada yoo qabaatte, yaaduu osoo kanaayyuu godhuu baatte, yaaduu gaha. Ammoo kana yaaddee, itti yaaddee argitee, waan kana isa gammachiisuu qaba jettee itti yaaddee waan kana godhuun guddina argisiisa. Maal si dhagahame shiraala qormaata bara meeqa? Auzu billahi. Gana kaa graduation. No, sun sun gana waan danda'e san bira hin geenye. Amma waa'ee iskuulaa fi qormaata. Lagi qormaata fixuun xiqqoodha kaa ergitee waan qo'ataa turte, waa hedduu jira, laafaa miti. Maatii ofii wajjin, maatii ofii kunuunsaa, hojii hojjetaa, barnoota barataa, jiruu ta'e oofataa walitti. Alhamdulillah, bareeda, gammachuu guddaadha, gammachuu guddaadha. Kophaa kiyyaas hin geenne, wajjumaan argitee. Osoo ati na bira jiraatu baatte, osoo ati gaafa garii situ na nyaachisaa iyyuu, osoo ani qormaata hojjedhu. Wallahi dhugama isaati, busy ta'uu isaati. Alhamdulillah rabbil alamin. Dalagaa galee halkan Rabbiin galanni haa ta'u. rafu akkana yoo inni kompiitara irraa si'achi taa'ee wanti jedhu bakka hedduu gara mataa nama wanti jedha. Yeroo ofii nyaachisu qabaa jechuun maaliif busy ta'uu irraa kaka'e. Kanaaf kun itti hanqataa jechuu barbaadeeti. Jabaadhu, jabaadhu, Thank you, jabaadhu. thank you, thank you, thank you, thank you. Maasha Allah. Kana boodas inshallah Rabbiin umrii nu haa dheeressu, fayyaa nu haa kennu. Maasha Amma Allah. gara kaakee kakuraatti dabarra. Akkuma agartan nyaannee dhugnee quufnee jirra. Keekillee dha hin jira. Congra. Graduate argitanii hafii kiyyaa sheeppiitti baase naa biti jedheeni ture. Kireemii garuu immoo sassababeetumaan harkaa baasuu fedhan bakka itti dhiise natti natti bilbilaan. Ibiddi abbuma irra bu'ee goba wannarra nu qabee bor ilmaan dhaqqaba. Gaa'imee hirriboo. Maashaallah. Keekii ajaa'ibaa ta'e qabu. Barnoota kee bartee, ilmaan kee guddifataa, maatii kee haala gaarii kunuunsaa Wanni nu carraa rakkanne kana waan dhabuu lakkoofsa hin qabne. waan Hawaasa keenya waaqumaa argamne. Maashaallah, maashaallah, keekii ajaa'ibaati kan itti nafin. Maashaallah. Akkasiini. Nabiila, keekii ajaa'ibaati mi? Kana ka daawwattoota kiyyaa kun keekii. Maashaallah. Murree jirra, buna si danfisaa Keekii jirra. ajaa'ibaa. Kireemii hin qabu, wanti inni hin qabne yoo jiraate, kireemii waan hin qabneef yoomaan kan fayyadamu jechuudha. Maamaa. Wow. Nama hunda qaba. Kanaaf Kun kaameraamaanii keenya. waan nu quba. Gaarii kiyya Deebiin kamuu baratamu. Waaw, kiitii kiyya. Islaamaatti ta'e taaba. Hin feetu? Maashaallah. Akkana wallahi akkana jira, hedduu gammadee jira. Ani inni sadarkaa kana gahu iskuulii baay'ee mataa isa nyaatee jira, challenge baay'ee isatti ta'ee jira. Kanaafuu haguma gammadirraa akkana isa gammachiisu niyyadhee niyyaan tun turte waan taateef egaa qopheessee namni isinillee isiniin gaha jedheeti. Haa nyaannu, haa dhugnu, haa bashannannu. Galatoomaa. Thank you, thank you, thank you. Rabbi umurii isin haa dheeressu. Galatoomaa. Kuni waan gaariidha. Akkama itti fufii. Dhaammadhu qofi jabeessi. Dhaamataa jira bara. Maashaallah, wallaahi ajaa'ibaati, galatoomii. Maal jedhanii waan biraa. Akkana daawwattoota kiyyaa, wallahi akkana qopheessee fi abbaa manaa kan koo. Daawwattoota kiyyaa, isinis warri abbaa manaa qabdanii, warreen gara heerumuu heddanii, bultii gaarii, bultii gammachuu, bultii jaalalaa Rabbiin isin haa kennu. Warra bultii godhatanii bultii keessattan immoo ta jaalalaa, ta barakaa, ta gammachuu, example kan teennaa tana fakkeenya godhachuu dandeenya. Maaliif, ijoollee qabnaa, jaalaltuu jirtu, waliigalteen jirti. Kanaafuu kanaaf waan gammachuu warra walii galee walii dhaga'u sana taasisu, abbaa manaa keessan gammachiisaa. Innis akkasuma haadha manaa, atis daawwataa seeraa haadha manaa kee gammachiisa isiniin jennaa. Daawwattoota kennaa, kana fakkaatan sagantaan har'aa. Hedduu gammadee jira, gammadee jira. Hello, iskuula jira, assignmentii qaba. Ani busy bara galgala kennaa ooxii koreetti baruu. Isiidha waan keessa ofiif ofiif kabajataa. No, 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 Nabiilaan, Nabiilaan jechuudha. Najaa mucattii tana narraa qabu. Najaa ijoollee tana narraa waami. Maaliif waan iskuulaan busy ta'uuf bakka beekanii galgalli kennaan achi galaa, amma biyaas iskuula hin jedhu yoo jedhe dalagaa jedhaa. So, kun dhaaba. Tole, by the way, barnoonni hin dhumatu. Yaa, hin dhumatu. Maashaallah, yoo Rabbi jedhe, ammoo namni waan itti xaare tokko yoo firii isaa argitee argu sitti tola, beekta. Itti xaartee amma nama qonnaan bulaa yoo qotee qotee callaa gaafa galfatu bare gammachuu isaa gammachuu seeta. Sababni isaatis itti xaareera, qotiyyoon itti dadhabdeerti, namichi qotu sun itti dadhabeera, waa baay'ee jiraan sababa sanii jechuudha. So maashaallah, alhamdulillah, wallahi takka nama gammachiisa. Xumura qaba jechuu kan osoo hin taane. Barnoonni immoo itti fufamaa. Yeroo Maal kunoo ganaa jiranii, ganaa jira. Ganaa ilmaan barsiisuu, hundi ganaa barannaa. Hundi ganaa barannaa miira. Kanaaf Yoo akkasii. ka jalqabaa kan beektee wal jajjabeessanii maamilee walii kennan yoo jedhan, booda waan barata namni sun ija hundaa akka manaa godhan, akka manaa godhan jedha. Akkasii daawwattoota keenya, sagantaan keenya akkana fakkaataa. Mee maal godhanii viidiyoo kana? Mee viidiyoo kana maal godhanii? Viidiyoo kana Like, isin like. beeksanii. Like, like godha. Anuma Ana ana ni yaadachiisuma. Like, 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 share gochuun Like dagatinaa. Warri subscribe hin godhin yoo jiraattan immoo, warri haarawaa taatan maatii keenyatti makamaa, haarawaa ta'aa koottaa isiniin jennaa. Like, share, subscribe jedhanii koota silleesse. Like, share, subscribe jedhaan. Bunillee danfaa jira. Yaa, like, share, subscribe godhaa. Jedhi. Bunillee. Yaa. Kanaaf akkasii. Akkana kunoo bunallee haadhuun isin jennee jirra. Buna dhugaa, buna dhugaa. Fayyaa ta'a isiniin jenna. Akkana daawwattoota keenyaa, wallahi akkanatti jirra kunoo. Galatoomaa, warroonni argaman daawwattanii yaada barreessitanii nu jajjabeessaa jirtan, hedduu hedduu galatoomaa. Onnee isin jaalannaa, isin kabajnaa. Gammachuun isin hin darbinii, hamtuun isinitti hin dhufinii. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti fandishaallee qabaa isiniin jennee jirra. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu. بسم الله.